الحمد لله الذي كتم الرسالة بالإسلام والرسل بمحمد صلى الله عليه وسلم وعربية لسان هذا الدين الخاتم. الحمد لله ربي كنا كرسالة إساء إسلام أنو تمر نبيي لك محمد صلى الله عليه وسلم بود نبيي نو قده كأفان ديني كنا اللي لغة عربانو قده. الحمد لله رب العالمين. Adha guyyaa dhaamsaa nama nu biraa deemaaru du'aayii goonee fi waallee isaa dhaamnu. Muhaadaraan adhaa muhaadaraa obboleessa keennaa, maqaa kooniyaa isaa Abbaa Gadaa, Abbaa Gadaa ka dhugaa. Abbaa Gadaa jechuun nama zabana kana diiniif dhaabate, diinii shari'aa islaamaatiif nama tokkicha. Oromiyaa Kibbaa keessa isa qabni isa tokkicha. Hin jiraaree? Namni biraa hin jiru. Oromiyaa Kibbaa keessa namni tokkochi qabnu haafiza kenna, ka Rabbiin Qur'aanallee qoma isaatti wali qabe, ka ganna tokkoo fi walakkaa tana wal barannee akka ajaa'ibaa waliin turre. Shufeera osoo dadhabe hin jenne gara ganna lamaa akkana Riyaadaa fi Riyaadu Saalihiinaa fi Buluugul Maraam bakka lama qara'a. Karaa jahatti illee been al-Maghrib wal Ishaayii, asitti illee shufeera itti aanaa amiraati jechuudha. Namni kuni yoo kan beenne illee, warri hin beenne illee akka barattanii wanni isaa dhaamnu akka إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله جل رسول عليه الصلاة والسلام إلا من ثلاث. Akkuma yoo du'anuu waa sadi malee wanni hundi nama biraa haftu, isallee isaa tokkicha adda nu biraa deemaaru kana nama akka isaa bakka nu buusee akka deemu isa gaafanna biiznillah. Ijoo warra Kibbaa, Oromiyaa Kibbaa keessa gosa inni keessaa bahe maali jennaan, bakka abdii guddaa irraa qabna. Akkuma Rasuulli Jibriil dhufe alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? "Yaa Muhammad," jedheen, waan qalbiin gara isaa nu jirtuuf, waan jaalannuuf qalbiin faana nu jirti beektanii. Maali jennaan, waan keessaa isa jaalannuuf qabna. Maqaa isaa Yaasiin Idriis Baallii jedhama. Abbaa Gadaa asitti moggaafne, Abbaa Gadaa ka dhugaa, ka toohidaan deemu jechuu. Rasuula dhufee Jibriil maal jedheen alayhi salaatu wassalaam? "Yaa Muhammad," jedheen alayhi salaatu wassalaam, "حبب من شئت," jedheen, "nama feetellee jaaladhu, فإنك مفارق به," ati isaan gargar baataa jedhe. Aga sheenni nama qaraasu, nama jaalatu darsaan hin beektu. Maali jennaan, ilmotu irra abbaa jaalatamoo abbatu irra ilmoo jaalata? Alba ilmoo jaalata. Innillee gaafa ilmoo argate beeka. Nama feete jaaladhu, siin gargar baanaa jedhe. Akkasadha kunoo darasicha keenna itti aanaa amiiraa adha kunoo yuunivarsitii islaamaa bilisa argatee, du'aayii argatee nu biraa deemaara. Biyya Oromiyaa dhiisii addunyaa ka fayyadu Rabbi haa godhu jenna. Osoo hin deemne akka bakka nama buusee uduu jiru bakka nu buusee akka deemu jenna. Isa irraa barbaannaa san jechuudha. Waan biraa wanni ani isinii dhaamu, darasaa amma as jirtan kana keessa nama qabeenyaan illee hegerii addunyaa kana hunda horatu as keessa jiraatu ni mala. Isin warra salphaa miti, beekaa. Warra filamee biyyaa bahee dhufeeru, iskuulallee warra qara'eeru, warra diinillee duniyaallee akka itti waa dalagatu beektan. Amma kunoo jaami'aa argate nu biraa deeme Yaasiin. Addunyaaf akiraallee Rabbi walii haa qabuufi jenna. Yeroo asii deemtan kunoo akkuma inni amma du'aayii godhatee deemaaru kana, darasaan bakka tun bakka du'aayiitti godhatanii bakka itti ga'anitti illee milkaa'anii akkanumaa luqqaatanii keessaan deemina. Bakka diinii kana أحب البلاد إلى الله مساجدها, bakka mana Rabbi jaalatu keessa ilmii barataattanii. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Bakka diinii itti jirtan tana hin tuffatina. Maali jennaan, du'aayin tuni Rabbi nu awwaata. Amma sabtii dheengaddaa istisqaa, alhada dheengaddaa istisqaa du'aayii kadhatanii, roobni amma nu dhaqqabee roobe. Kunoo du'aayiin tana qabdi. Adha guyyaan isaatii sheeyaasiini kenna caalima allaamaa Rabbi haa taasisu. Duraa maal godhuu qaba? Rasuulaanuu maal jedhe? Rabbiin "Quu anfusakumi wa ahliikum naaraa" jedhe. Wanni si yaachisuu qabdu yuunivarsitii argattee, duniyaa argattee biyyaa bawuu osoo hin taane, gad deebitee biyyuma keessaa dhalattetti achi irraa burqisiisuu qabda jechuu ifaa kana. Wanni sirraa kajeelluu gubbana irra akka itti yaadutti nama toohidaati, nama biyya tan teessa ibsitu, Oromiyaa hundinuu. Namni kuni yoo gara biraa fudhanne, Oromiyaa bahaa yoo fudhannee, namni yuunivarsiitii doktorii ta'ee bahee nama hedduu. Kunoo doktorri kennaa nu bira jiran, nama jaami'aa bahee, nama guddaan nu keessa jiranii. Oromiyaa bahaati sheeka keenya guddaan nu bira jiranii. Oromiyaa kibbaa kana keessaa ni xiqqaata. Wanni isa bira waa hundaanuu bira dhaabatuu qabnuuf, warri jechi kiyya kun dhagaame, sheeyaasiniin bira dhaabanne, yaasinii keenya bira dhaabanne, haga dhumaa akka jabeessine biyya isaa san, naannoo isaa san bira dhaabanne, yuunivarsiitii kana akka biyya inni fedhe deemee barate, akka biyya keenya fayyadu akka bira dhaabannu isinit dabarsa jechuun. Isallee nama akkuma nu yaannu kana Rabbi kanaa oli haa yaaduuf jenna. Diinii kanallee nama baratee barsiisu Rabbi isaa haa taasisu. Jaami'aa yoo jenne, wanni jaami'aa halqaa gahe hin jiru, beeka. Halaqaata kana ka gahe hin jiru. Amma inni yoo dhaqe, jaami'aa inni barate waan asii alaa ka baratu hin qabu, beekama. Kun waa inni ganna lamaa asii barate caalaa wanni haara wanni inni baratu hin jiru. Lugaa ni barata, ammoo diinii eessa jira jennaan, bakka tana jirti. Sheeka keenya, sheeka Muhammad Amiin Karroo, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, guyyaa takka jaami'aan seennee jedha. Yoo an kijibillee isheen na bira jira. Namuma halaqaa tana keessaa ba'ee addunyaa kana keessa kitaaba qoree kitaaba isaanii addunyaan hin dandeenye. Akkasuma misheek jaami'aan seennee jedhan, ammoo jaami'aan itti dhaqqabee hin dandeenye. Haga ammaa Qur'aana kitaaba sharii kitaaba isaa bitatuu dadhabneerra. Eessaa ba'e jennaan, halaqaata kana keessaa ba'e. Isin hunda, keessattuu warri waliin nu qabee bakka tana nu sossoosaaru, warra gaaddisaa kanallee, Rabbi gaaddisa dhugaa Rabbi nu haa taasisu. Gaaddisa jechuun maqaan waan salphaa miti, beeka. Gaaddisa jechuun maqaan kun maqama isaa irra hedduu maqaan kun abbama san fakkaata. Amma waziirii kana argitanii, ajaa'iba, maqaa isaa waziirii, amma waziiruma ta'eeyyuu. Namni maqama ofii fakkaata. Waziira itti aanaa bakka Yaasinii ka fudhate waziir. Yoo warri gaaddisaa kun nu jabeesse, diinii bakkuma itti jira, diiniin hundinuu tiyya malee teennaa miti, beeka. Hundinuu maal jedhee qabatuu qaba? Tiyyaa jedhee qabata. Amiirran kennallee warra diin isaa irra dhaabatuu miti ofirra dabarsu Rabbi haa taasisu. Diinii tanallee warra ofirra dhaabnuu miti warra ofirra dabarsu Rabbi nu haa taasisu. Shamarran teennallee warra diin barataatan ta akka Aayishaa Rabbi nu haa taasisu. Ta akka Aayishaa Rabbi nu haa taasisu. Warra baratu callaa miti, ka barsiisullee Rabbi nu haa taasisu. Abboo, isinillee warra baratee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Asii warra gurbaa fuudhuu fi dhalaa heerumtu Rabbi isin haa taasisu. Namni gariin beektanii nama geggeessaa warra aruuzaatii kuuwwan. Maali jennaan, namuma gaggeessaattan namni milkaa'u nama lama. Warra aruuzaa Rabbi isin haa taasisu. Nama lama milkaa'ami gaafsan. Nama hagamtu milkaa'a? Nama lama calla. Yookiin tokkochuma aalima ta'u wayii as geggeessaattan jechuu isin dunu. Warra akkasiiti miti, isin hunda warra aalima ta'u Rabbi isin haa taasisu. Abboo, aalima Rabbi isin haa godhu. Aalimul allaamaa Rabbi isin haa godhu. Riskii teessanillee Rasuulli Rabbi, Rasuulli maal jedhe, alayhi salaatu wassalaam? "Inna Allaha yuhibbu abdan taqiyyan ghaniyan khafiyyan." Rabbiin gabricha isa sodaatu jaalataa jedhe. Eega itti sodaatte dureessa jaalataa jedhe. Dureessi sun dhokataa ka akkasii Rabbi haa taasisu. Nuuraddiini kennallee amiira addunyaan jala itti hidhattu Rabbi haa taasisu. Amiira kana isinii himuu, Rasuulli waan jedhe, alayhi salaatu wassalaam, "Man axaa'anii faqad axaa'a Allah, waman asaanii faqad asaa Allah, waman axaa'a amiirii" jedhe, "Man axaa'a amiirii faqad axaa'anii." Namni amiira kiyya tole jedhe, namni amiira darasaa kanaa tole hin jenne. Rasuula dide, namni rasuula dide hoo Rabbiin dide. Man axaa'a amiirii, namni amiira kiyya tole jedhe, faqad axaa'anii jedhe, dhugaa tole na jedhe. Waman asaa amiirii, namni amiira kiyya dide na didee jedhe. Warra amiira isaallee amiira jala deemee Rabbi irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Abboo, warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Amiir illee maqaa ustaaza kenna, maqaa isaa amiirimi. Abboo, amiiruma addunyaa islaama Rabbi nu haa taasisu. Maqaan kun waa maqaallee inni itti baastan laalaa baasa, maqaan kun wal harkisa. Amiira addunyaa Rabbi nu haa taasisu. Ka akiraallee Rabbi nu haa taasisu. Abboo, warra Rabbumaaf jedhee wal jalatu Rabbi nu haa taasisu. Amma silaadha dhaamsa guddaa Yaasiin irraa qabna, yeroo jalaa dheeressinee. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala.